Alhamdulillah faaruu rabbii guddaa isa nuuf laaffise bu'aa bayii hundaa shukrii malee inni waan nurraa hin eegu gammadee na heera waan jedhus hin beeku. Alhamdulillah galanni kan rabbii tan nutti cufatte kan bane qalbii kadhaa diqqaa guddaa kan irraa dhageette guyyaa gammachuudhaa arguudhaan nu geette. Baganaaf gammaddan jechuudhaan jalqaba alhamdulillah jedhamee lallaba dhugaan teenya dhoote somni qilee bu'e kan jiru nuuf bahe dhabne kaa kan du'e. Janawaarii torba yaa guyyaa jimaataa kan diinni hifatee dhabee ijibbaata hayyoota nuuf guuree manatti dachaase miidiyaan addunyaa gammachuu gabaase. Uummanni gammadee imimmaan harcaasaa naasuudhaan gaggabee kuffisaa wal kaasaa dhugaan badde galtee saba gammachiiftee warra abbaa garaa hunda qaanfachiifte. Baga gammaddan. Jawwee. Baga baate daaddaa koo leenca haqaa falmatu rabbiin ati qabatte lafatti si hin gatu durumaa dhugaa qabda kan hamma gaaraa caalu dhugaan ilma waaqati maalillee hin awwaalu. Shiraaf sharrii diinotaa dhugaan kan kee kuffiftee biyya keessaaf alatti gammachuun uffifte. Baqqee baga dhugaan si baafte abbaa qabsoo ganama yaa obsaa kaayyoo qabu gara laafessa nama silaa akka diinatii ati qaata kan duutu mana hidhatti fixxee umruma kan kee guutuu har'as baga gammadde hambaa gootota kalee. Baga gammaddan jedhe ilmaan gootichi dhale. Akkana kaakunoo namni dhugaa qabu hidhaa fi daraa mataa gad hin qabu ol jedhee adeema qoma of tumataa feestaala qabatee hin deemu kadhataa marfamee adeema akkuma kaleessaa yoo turtellee somni dhugaa way balleessaa hin balleessu. Kan sabaaf jiraatu yoomuu lafan dhahu nyaatas agabanii jarri homaan tahu lagannaa taasisan 40 guutuu lubbuun rabbi eegu abadan hin duutu. Waan sabaa dubbatu sabaaf hidhamanii galatoomaa malee homaan jedhu ani. Eeyyeen galatoomaa baga as geettanii nuuf ifaa taatanii dukkana teettanii. Shiraaf sharrii meeqan isin ukkaamsanii dhugaa nu agarru nu jalaa saamsanii. Eebada salphina warra saba gane kan mataa cufatee kokkee qofa banee itti waa funaanu garanaa garasii somni keessan kufe kunoo kaa hagasi. Fakkeenya siif kaasa kan akka hangaasaa asiif achi deemee soba dhangalaasaa saaliyaa shallittii sanis dabalatee warra hayyuu kenna hidhatti dagate har'a maal dubbatuuf waa nutti katabu warri abbaa garaa silaa mataan qabu. Argine hundumaa waa meeqa madaalle deeggartoota PP warra waliin caalle warra garaa malee waan biraan argine isin lukaan koottaa wal bira darbine. Eebadee kijiba kana ol tuulanii diqqaa guddaa kenna hidhatti guuranii ragaa sobaa ba'uuf girtoo qopheessanii sunillee hin kufe hayyuuf ogeessanii diraamaa hattootaa hundumtuu fashalee goottonni kabajaa mana ofii gale baga gammaddan. Oromoo dhagahi amma sirrafini hayyuun bahe jettee qabsorraan hafini qabsaa'ii ammallee hiree murteeffadhu dachii diinni saames harkatti deeffadhu diinni siif hin rafu hayyuu kee eeggadhu harka kan kee jira har'arraa beekadhu. Yaa rabbi nuuf eegi akkuma kaleessa atumti nuuf kaayiti kan kee keessa meeqaa kamtu kalee du'a itti hawwe rabbi si haa eegu abbaa koo yaa jawwee. Tika keettu caala yaa mootii aalamaa hayyoota kanarraa nuuf qabi waan hamaa ati nuuf jabeessi ijaaf gurra kenna waardiyya sin qabnu nu simarra kenna. Baga nuuf baatan jedha amma sirra deebi'ee dukkanni keessa turre ife kaanuuf bari'e. Ililchaa jirtu kunoo qeerroof qarree wal geettee ulfa waggaa lammaffaa ciniinsifattee deette. Baga baatan hundumtuu yaa warri dhugaa dhabe haceennu keessaa hafuun hamileen keenya cabe irra deebinee boonne imimmaan dhangalaasne maal siif taana hacee koo inni duraas hin kaasne. Ol jedhime hacee koo bookkisii mankaraari geerrersa kan keessaniin diina kan kee abaari jirtuu nuun jedhi hacee jirra jennee dubbanna sagalee kee dhabneetu halkan guyyaa gubanna. Nahaa nyaatu hacee koo du'a keetuun amanne hayyoonni keenya bahuu hedduu tokko gammanne gammachuu maal qabna reessutu nu biraa kufe duuti kee dhugaa tahuu amma reefu nuuf dhufe. Maal jedha ree baqqeen kee kan baay'ee si jaalatu jawween kee hoo maal jedha kan boonee si hin dhaadatu hedduu takka naani nu keessaa si dhabanii akka waan har'a duutee hunduu boohuu qabanii. Obsaatii jajjabaadhaa firaaf maatiin hacaaluu haceen boqateen dhugaa deebi'ee nuuf hin galu kan lubbuun jirtu bahee maatii isaan wal gahee haceen ilma sabaati sabni dhobsu dandahee. Yaa rabbi baasi dhugaa goota ilma hundeessaa ati humaan dadhabdu waa hundumaa dandeessa qeerroof qarreen gubatte hacee obsuu dadhabdee dhugaan ilma hundeessaa maaliif nuu boohuu dhabde.
dhugaan ilma hundeessaa maaliif nu bahuu dhabde? Isa du'eef nan gadda isa bahuuf gammadee dhugaa waan jedhuun dhabee haasannaa harkaa bade. Miira keessa seentanii akka kan koon tahinaa jabaadhaa Oromoo koo hin gaddinaan na hinaa.